Leensu ko Ookoo akkattiin si jaalladhu bee. anis hammam akka si jaalladhu osoo beektee. Teessoon kun nama qabaa? Lakkii hin qabu fudhachuu ni dandeessa. Lakki fudhachuu hin barbaanne asumatti narra taa'uu barbaade. Hin danda'amu? Taa'ee rakkoo hin qabu. Giiftiin jedhama. Leensaan jedhama. Giiftiin jedhama. Ashuun jedhama. Leensu ko gaggeesseen deebi'a. Afachu maaliif lafan deemu hundumatti na hordoftaati? Riyaa keetii isheen? Eeyyeen. Hin bareeddu. Kana natti himuu dhufte? Lakki wanti sitti himuun dhufe. Harkaan nan qabiin. Ashuukoo jaalala keenya isa duraanitti akka deebinu hin barbaadu. Maaloo dhiifama naan gootu? Ogummaa waa barreessuu kanarratti akkamiiti? Maal hin beekta mitiiree homaan jedhu. Jechichi amma iskiriiptii fiilmii keessatti otoo fayyadamtee baay'ee bareeda. Waa'een keenya seenaa ta'ee haasa'amu kana booda. Nagaatti. Darbee gaabbuun maalikniisa jaalala buufiguun silaan dursa gumgumaa jiraachuun godaanniisa akkas murteeffadhu har'aa kaasi cita garaan hodhuun ilmoon gaabbi ofittiin baay'isiin cephoof gaabbi. Oo bareeddu ko. Har'a sool arginee irbaata wajjin nyaanne baay'ee tokko natti tola. Eeyyeen dhugaa. Tole tokkittii ko. Yes! Har'a isheen kunis nyaatamte jechuudha ka. Galata kee yaa Waaqi. Kam immoo isheen? Sitti meen ture yeroo darbe. Inni raaffattee. Kun eeshi kana dhaamu. Iyyaadadhu mani. Silas tokko lama miti kanatti natti himtu. Isa dhugaa kee jette. Hordoftoonni koo 100,000 hin bara. 100,000 hordofamuu keetti maaltu sitti dhaga'ama? Kun maal gaaffii qabaree? Akkuma ati beektu guyyaa dinqisataa 100 oliifan bilbila keessummeessa. Maal kana qofare? Lafan deemu hundatti suuraa na waliin ka'uudhaan jaalala naaf qaban atti agarsiisaa oolu. Waaw! Beekamtii kanaan maal buufattere? Jaalala uummataati kaa? Akkuma ati beektu moo shamarran iddoon barbaade fi yeroon barbaadetti akkan argachuu danda'uun beektu? Kanumaa faayidaan kee? Faayidaan bohaartii sammuu caalee maaltu jira? Beekamtii argatteetti fayyadamtee carraa argatte hundumaan shamarran 100 faana gangalatta taanaan beekamtiin kee rakkina keessa jiraa beeki. Maal jechuudha? Gabaabumatti beekamtiin kee beekumsaan hin deeggaramne jechuudha. Gorsa moo dheekkamsanni kun immoo? Kamtu sitti tola? Nama akka keetii kanaan ta'uu baatus gorsa baay'een jaaladha. Tuffii ta'uu isaatii? Lakki. Ila yoo lachuu tokkoon sitti obboleessa koo. Beekamtiin beekumsaan hin deeggaramne waanjoo kufaatitti. Tole? Kanaafuu mucucaachaa jirta akka hin kufne of eeggadhu jechuu barbaadeen. Nagaatti. Inaaffaa ta'uu isaatii beekamtii kootti naaf taanaan mataadhaan dhaabbachuu dandeessa. Maaf ture? Dhiifamu baay'een si eegsise miti? Rakkoon qabu. Maaliif dhimmate akkasitti jarjarsitee na waamteef? Nagaan hin dursuu ashu. Har'as moo? Har'a maaltu ta'e wanta haaraan? Maaloo si'a tokko qofa tole naaf jedhe. Akka garaa kootti si hammadheen nagaa siin jedha. Dhimma na waamteef xumurteetta taanaan nan deema. Ashuu guyyaa tokko garuu akkasittiin jijjiiramte jedhee yaadeen beeku. Yaaduu qabda turte. Maaliif? Sababiin isaas nama waan hin ta'eef. Daangaa ammeenyaaf gaarummaa gidduun jira. Jechuun kee? Jechi koo ammaa ifaadha. Akkuma atiyyuu beektu yeroo itti nama gaariin ture. Waaqayyo umurii kee dheeressu. Kunoo ammeenyas na barsiistee nama hamma ati har'a argitu kanaan ta'e. Kanuma qofan si barsiise? Bal'ina isaa yeroo biraatti deebinaati. Gara dhimma keettaa deebiin. Dhimma har'a na waamteef maal ture? Dhimmi koo maal seeta ashu? Gargaarsan sirraa barbaacha dhufe. Gargaarsa akkamii? Gargaarsa namoomaa. Ati anarraa moo? Eeyyee. Yaa Waaqa galata kee. Maaf akkas jettaa garuu? Guyyaa tokko namummaan koo siif gala jedhee yaadeen beekun. Ashuu maaloo dhiifama naaf godhi. Tole. Dhugaa moo? Garaa kee irraati ashuu? Eeyyeen garuma kootirraan dhiifama siif godhe. Maaloo nan dhiphisin.
Lammaffaa naan bilbilii. An jireenya kee keessaa baheeraati jireenya koo keessaa bahe. Tole? Gocha keetiin sin abaareen Waaqayyo hamaa kennan dhageessisi. Lafa deemtu hundumatti gaariin kamiyyuu sin darbin. Hamaan sin argatin. Nurrachiif iyyuu Waaqayyo jireenya gaarii haa kennu. Nagaatti. Kanuma qofaa wanta ati naan jettu. Karaa gaarii. Hordoffiin kee bifa kanaan itti fufa taanaan daandii miti biyyayyuu si gallakkisuun koon oolu. Maal? Ashuu. Sadarkaa kanarra geenye jechuudha? Sin ajaa'ibu? Baay'ee mangadda. Maal qaba osoo hin dhalachuu baadhee hamman kan argu? Omaa miti. Waan si ajaa'ibu miirri kun yeroo wayina biras tureera. Haayee jiru. Bagan jiraadhee hamaas gaarii sarge. Baga jiraatte obboleettii. Jiraachuu keetii warra gammadan keessaa nama jalqabaati. Garuu badii ofii uumteen jireenya qomachuun xinnoo isheen ulfaatu? Badii kootiif maa dhiifama si gaafadhee? Anis siif godheera. Lakki natti fakkaatu. Garaa keerraa naaf hin goone. Maaf sitti hin fakkaatu. Garaa kootirraa siif gochuu koo akkamitti sitti argisiisu? Ashuu, ana daandii gallakkistee na baqattaa? Hordoffiin kee bifa kanaan itti fufa taanaan daandii miti biyyayyuu si gallakkisuun koon oolu. Maal? Eeyyeen. Guyyaa tokkollee akkasitti na jibbita jedhee yaadeen beeku. Anis yaadeen beeku. Garuu si jibbeen jira argite? Ashuu, tarii yoo irraanfatteettatee jechoota ati dubbattee waadaa naaf galte si yaadachiisu? Na yaadachiis rakkoon qabu. An garuu si yaadachiisuun barbaadu. Maaliif? Sababni isaas gammachuu kee hin barbaadu. Miidhama kee hin barbaadu. Copha imimmaan kee. Fuula kee isa miirri gaabbii to'ate kana arguun amma akkanatti ulfaate otoo beekte. Akkanatti irra deddeebitee seenaa darbe na yaadachiisaa nan dhiphistu. Hin dhiphatin maalu Ashuuko? Seenaan keenya waan darbeen qaba. Ammas bakka dhaabni irraa itti fufnee jaalala keenya eegaluu dandeenya. Maal seeti? Wanti bakka keessa deebitee fuudhuu dandeessu yoo jiraate dhakaa kana qofa. Maaliif? Sababni isaas waan lubbuu hin qabneef. Wanti lubbuu qabu kamiyyuu adeemsa tirataa keessa jijjiirama wayii agarsiisaa deema tole. Kanaafuu namaan bakka si buuseera. Anis nama biraa wajjin jaalala eegalee. Argeen jira. Maal fayyada garuu hin bareedu. An bareedinaaf ulaagaa hin qabu. Bifa ishee caalaa namummaan ishee na booji'e. Tole. Amma immoo maal jedhu? Yoo sittiin ulfaatu ta'e waliif jiraadhaa nuun jedhe. Akkas jechuun danda'u. Tole. Ashuu. Akkaasin birbirraa turteetu dhuftee. Akkaanan koo mannee otaasamoo booftee. Ani hin jenneeree sittiin himnee. Maaliif? Hojiirra gaafataatu na yaadatte jechuudha. Otoo hin jabaatti beekee qacamaa mana jaara. Leensuu koo naan hin jedhin. Amma mormaa kee dhiistee natti maramtee nagaa nan gaafattu leensu. Baay'ee maqoos taaboo. Waan biraa waan jettu hin qabdu? Maaliin balleesse immoo leensu? Ammas waan balleessite ansi yaadachiisu? Dhiisi bareedduu ko. Isan barfadheef immoo dhiifama guddaa. Geejjibni waan hin jirreef taaksii dhabeensi jalaa barfadhe. Balleessaan kee daangaa darbaa jira. Kanaafuu dhiifama qofaan bira darbuun barbaada. Tole kabajamoo abbaa murtii. Balleessaa koo bitaa mirga laalaatii murtoo barsiisaa naaf laadha. Murtoon koon ulfaata. Mi'a tumtu murteeffadhu murtoo siif malu. Tole. Buna gurraacha sinii diimaatti ixaana wajjin siin bita. Amma nagaan ooli. Leensu maalidhaa wanti ta'e? Balleessaa kiyyaaf dhiifama si gaafadhe miti? Tasgabbaa'ee waan is taasiif natti qoosta? Maaliin qoosa geejjibni hin jiru taaksii dhabeen barfadhe siin jechaan jira miti? Isayyuu dheekkamuu barbaadde? Maafiin hin dheekkamu anis akkuma kee namaa. Namummaa keenyaallee anis dheekkamuu dandeessa. Maalidha ree rakkoon kee? Rakkoo koo sitti himuun barbaachisaadha? Maaf na dhibbista garuu maaf waan taate natti himtu? Tole, ergi carraa naaf laattee nan dubbadha. Har'a geejjiba dhabdee turtee yaajin. Kaleessoo otoo bilbila naaf hin bilbiliin maaf oolte? Hojiirra waan hin tureef. Gidduutti immoo boqonnaan argadhu hundumatti fayyadamee ergaa siif ka'an ture. Ani immoo siif deebisaan ture miti? Maaliif? Hojiirra gaafataatu na yaadatte jechuudha. Ilawaa tokkoon sitti mana dhagaye. Harkaa dhabni dawwee nama gooti. Qabaachuuf immoo hojjechuun dirqama. Gaafa ofirra darbeensi jiraachisuu danda'a tole. Hiyyeessi yoomillee hiyyeessaa beeki. Gaafa dhabaa taatu harka namaa eegda. Ija namaa ilaalta tole. Ilaaleen suuku. Jaalala keenya har'aa kana booda gaa'ila waan jedhamutu jira boru. Bultii dhaabban. Dhamaatiin koo har'aa qananii keenya boriitiif tole. Kanammoo na hubachuu danda'u qabaatta. Kana si hubachuu hin danda'u deemuun qaba. Akkas taanaan karaan dugdaan daaqqoo siifaa ta'u giiftii nagaatti.
Leensu. Leensa. Oh, Maal gocha jirta? Oma. Maal ta'a ture? Oma. Maal ta'a ture fuulli kee? Oma taa'ee kennu. Kennu waan si gaafadhu. Na gaafadhu. Maali deemu? Waan guddaa mini waan masalphaadha. Tole na gaafadhu. Isa abboona taa'uuf. Maal jechuudha? Na gaafadhu sinicha jira miti? Obboleessa koo natti gaddisa jedhee sodaadha. Maaliif asitti gadda? Ati buleetti godhu. Harmeen kiyya garuu nama akkamii turte? Ani iyyuu baay'ee hin beeku. Osoo hin beekne ta'e baay'ee natti tola ture. Maaf abbaan gaafannu? Lakkatti haa fudhiisi. Maal obboleessa koo tollee naa jedhe? Maaliif barbaadde garuu mufan? Ergati jettee tole. Haa ta'u hin gaafanne. Ati gaafadhu. Ati gaafadhu. Abbaa. Oo, Waa si gaafannu? maal na gaafadha? Waan hin beeku taanaan rakkoon qabu na gaafadha. Waan ati beektudha. Tole na gaafadha. Harmeen keenya nama akkamii turte? Caaltuun koo akkuma maqaa ishee hundanaaf caalti. Isheen garraamii akka waaqaa, dandeessu akka dachee kanaa, simboolii jaalalaatu ishee. Ishee matumti ishee iyyuu jaalala. Dhuguma haadhaam ishee. Nama gatiin haadhaa, gatiin namaa maluuf sana. Ijoollee ko. Isheen fakkaattii namummaati. Beektuudha. Kaamettiidha. Waaqayyo waan hunda ishee itti hir'ise tokko iyyuu hin qabu. Anaaf isheen warra yeroo jalqabaati jaalala gara gochaatti jijjiiree jiraate. Jireenyumti keenyaa jaalala dubbatatu. Haa caaltuu ko. Isheen nama waa'ee ishee akka ta'e darbetti haasa'amu hin turre. Isheen dhuguma haadha gaarii qabdu ijoollee. Waa'ee ishee jechootaan ol guyyaa hamtuun isheen addana baaste isiniin naqananiis. Kenna! Maaliif jireenyaatti hin deemtu? Kenna! Maaliif jireenyaatti hin deemtu? Agabuu deemtamu? Sitti meera nuti nyaata sinii malatti. Gurbaa kenna. Maal jettee? Sitti meera maqaa. Ishiin akkuma gowwaa waan tokko kudhan deddeebisi malee. Dhiifama kana booda nama kanatti hin bara. Lakkiin tala tootis waan balleessite hin qabdu. Gurbaati garaa duwwaa deemtaa dhuftee nyaattu ciree otoo nyaatiin deemtaa? Tole ka Waaqayyo nagaan si haa oolchu. Ooltee iseenaaf jireenya gatii dhabee bulee raawwatu. Lakki gurbaa akkas hin jedhamu lakki. Kenna. Kottu taa'imee kottu. Waan sitti himuun qabaayyu kottu. Ilma haala tamma keessa jirtu naa gala. Baratanii eebbifamanii hojii dhabanii maatirra taa'uun hammam akka ulfaatu nan beeka. Sin huban. Garuu haala kam keessa iyyuu taate uumaa kee galateeffachuun namummaa guddummaa ilma ko. Bara hamtuu kana keessa nagaan baanii galuu nu cimeera. Hin agarta, hin dhageessa ilma ko. Dhiiga dhangala'oon, lafee cabu, lubbuu badu, ola deemaa kichuutti citu kana hin agartaati? Ilma ko waan hin sitti himu. Yaa Waaqayyo nagaan na bulchitee nagaan na oolchii jechuun waan xinnaa miti. Dhageesse? Tole siifaa jedhu uumaan. Kottamaatis leensuunis ciree gadaa fidduuti harka dhiqannee hojjumaan ciree kana nyaannee too deemta. Leensu! Intalo! Leensa! Abbaa! Mee bishaan harkaa fidii ciree sannees ciree hojjettee sin nyaanna. Tole ol seenaa kaa. Ol seenaa kottu ol seenneetuma nyaanna. Tole. Abbaa koo Leensu. waa tokko si gaafadhu. Na gaafadhu rakkoon qabu maaliin? Isiyyuu natti hafu sitti ulfaata. Deega caalaa mucaako. Maal jechuudha? Deegaa nan danda'e jechuu barbaade. Deega akkamii anaaf naaf hin galle? Inni anaaf malee namaaf hin galle. Hubataa marqaa hubataa taagaa ajalee Oromoo. Abbaa kan hunda maal dhabdeeti deega himatta? Nama dhabee mucaako. Nama garaa. Namni waan horu
Yookiin qabeenya dhabeef hin deemu. Nama soo dhaban hin deegan. Sanuu nama garaa. Anis nama dhabe hin ta'u. Deega namni naaf hin beeku. Nama hin deegi. Ifama abbaa. Ani isa darbe yaadetti akkatti dhiphattu barbaadee miti. Naaf galamu. Waan caaltu gootu. Godaan isa fayyaa. Imimmaan hin qoree. Ergan gaafa ishee dhabeeti. Kopummaan nagaan. Jireenya naaf hiikalabdu. Maaloo dhiisi abbaa waan akkasiin kaasnu. Akkamittiin hin kaasu leefu? Isa kaasuun waan barbaachisaa hin taaneef kaammatti. Barbaachisaa miti garuu obsan dhabe maal godhutti. Waggoota meeqaaf guyyaatti ishee irraanfadhu abdiidhaan eegalu. Garuu hin dandeenye. Maaloo na dhiisa. Caaltuu koo akkan irraanfadhuuf irra deddeemtanii natti ni himina. Isheen anaaf nama isin yaaddan sana miti. Nama isin jettan sanaa miti. Isheen maqaadhaan oolu. Dhiphinni kee furmaata ta'uu hin danda'aree abbaa? Hin danda'u mucaa. Kanaaf obsika. Abbaa. Narraa wareereen jiru? Baay'ee sirraa wareereen tala ta'uu abaaboo birraa fakkaattee muti. Irreechaa kan bitadhe. Irreechaa bitattee? Baay'ee sirraa bareeda baay'ee sirraa bareeda. Si dhiisee haadhuma. Leela abbaa koo. Akkatti sirraa miidhaga. Alta kanaaf jiruun fadhu. Maal immoo silaa hojii keessan dhummaan maal gochuuf ammoo jala jiruunfachiisa. Natu barbaade naaf jiruun fadhu. Leensu maaliif na dhiistan taa'ee talbee TV ilaalaa jira. Abba tole naaf jedhi. Jiruun fattee sirrii? Kunoo sirriitti jiruun fadhee bee. Surprise! Ijoolleen maraatanii afachuu kun immoo maaliif barbaachisa? Laa abbaa siif immoo kana siif binne jaallatteetta? Qarshii immoo eessaa argattanii kana naa bittan ijoolleen? Abbaa qarshii dhama ati nuuf kennitu irraa walitti qusannee siif binne. Qarshiin ani isiniif kennu keessanirraa hafee kana naa bittanii? Eeyyee abbaa. Ijoollee ko Waaqayyo aaga isinitti taa'uuf ulfaadhaa guddadhaa. Lafa yaaddan gaa. Dhugaadha abbaa. Kennaan kun si madaalu. Garuu guyyaa tokko kennaa gadi jabeessa akkasiif kennu abdiin qabu. Anillee abbaa guyyaa tokko kennaa qaalii akkasiif kennu abdiin qabu. Ila ijoolleetu Oromootu maal jedha seetani namni waan qabu kenna idooqnan jedhamu. Kennaan sin amma naaf kennitan kuni odoo qabaattanii kanaa olis naa gochuu dandeessu. Garuu kennaan sin amma naa kennitan kun kennaa salphaa ta'eefi kabaja argadhaa horaa milkaa'aa na gammachiistani ijoolleetu. Waaqayyo ilmoo keessanii gammachuu isiniif ta'a. Gurguddadha. Nama guddaa naaf ta'a ijoollee. Ijoollee kun caaltuu koo isinitti irraanfata. Sin fakkaattii caaltuu koo jiraachuun keessan imimmaan koo qoosa. Jiraachuun keessan gadda koo gammachuutti jijjiiru. Jiraachuun keessan jireenya nagaaf tasgabbii akkasumas obsanaaf bagalsii qaba. Ijoollee Waaqayyo isiniin naaf kenna. Isiniin jira.